Caalaa si fuusisuun qabaa jettee sii dhaabbattee. Furmaata caalaa fuusifte taanaan ati ilmaan san kopha guddifatta. Maardiinis ilmaan lameen caalaa furattee guddifatti. Jecha kana siifis dhaameetiin jira viidiyoo irratti si tana Juwaadee waan san galmaan geenyaan gahe. Juwaadee yaada san galmaan hin gahu ja'a. Juwaadee dhabamsiisuu qabna. Akka inni na fuudhutti. Iida kana san fashaleessineeti Teessan goona. Aruusa na Juwaadeen aruusa dirqama na godhatu. Yoo isa akka jetteen furmaatee waa takkaan si irraanfadhe waan ati haasoyte viidiyoo irratti maal jetteen ni beektaa? Maaliifii fi ol baatanii dubbattan jetteen waluma fuutanii waraqaa nikaa bichii ol baaftanii guyyaa ati waraqaa nikaa tan maardiitii fi ta caalaa ol baafte tiyyaa fi ta juwaadeetiin ol baasaaf furmaatee ergine san mana isaati. Maaliif muradani beektaa? Tamaam waan ati naan jettu guutuu mara habbacee deeme na biraa. Viidiyoo gisee ilaalu qas jettee. Siifii caalaa naan walitti isin deebisaa na dhiisii ayaama guddaadhaa ilmaan kiyyattiin deebi'aa rabbi. Juwaatee agartee jirta kaniin asitti lubbuu itti guraaree akkaan itti fide egaa akkanatti fidee jeetuu si himuu hin danda'u. Akkaan itti fide sana akkuma allaattiittiin as fide akka allaattiin samiidhaa buutee ilmoo lukkuudhaa lukkuu jalaa fuutee fuututti. Akka jirullee baana. Agartee ati juwaatee isa akka inni itti taa'u sana. Akkana maqaa Kunoo, eeywa. Akkamitti fidde qoy? Wayii takka agartee egaa isaa akka miskiinaatitti kanatti akka hantuutaatti guyyaa meeqa guutuu dila isaan barbaadan achi dhaqeeti caalaa wajjin taa'ee anaati si fuusisaa jeeni isaachaa godhe. Silaa maar diidatanii silaa qomatana qabee miira jalaa kanaa fi si qomatana qabee waliin jalaa taraqee mataa lafaan cafaqu. Maardiin akka tasaa na duraa seente makiinaa isiin akka tasaa na duraa seennaan Juwaadee kan furmaatee walii yaafte nasiiba juwaadee baafatee caalaan maardiin baafataniitiin wanni arkadde. Juwaadee. Juwaadeen manuma kanatti farkeen siin jekkam raata soommana hanga bira jiru guyyaa afran kan wala soommana waan takka qoma qabu nyaachiseetiin obaasee qoonqoo quubsee soommanaanis na hojii nyaatee na hojii dhugu jira. An nyaachuttuu jirtii kimiyaan hin soommantuu naan jijjiiranii bara. Furmaatee taati bara immoo inni si yaameef maaliif dalagaa addaa tarkaanfii irra furachuu qabnaa. Mushkilaan tiyya namichuun solloqaa sani maammatatti na laa kolcha. Silaa inni jawaadeen isin akkasii wanti gooftanii. Aywa. Juwaadeen nan qubna garii godhanii isaan caalaa naa si fuusisaa dirqama kimiyaa irratti si fuusisuun qabaa je'ee Juwaadeen dachii zaamaa godhu jiru sun juwaaduma sani kunoo kaniin guyyaa meeqa balaaxaa kanarra ciibseetiin akkanatti akka re'ee roobni itti roobeetitti kana shif jeeta laal. Mataa buuse. Roobaatti dhokatee Aywa. gidaara dhiibata. Ee walla baga agarte gaa kunoo carqii diimtuu san miikkaa diimaa tokko mureetiin kanneef miikkaan san ammoo dalagaa biraa qaba inni hin beeku. Miikkaa kanaaniin sijjeesaa jeeni siifi juwaadee jidduu hin dhaabbadduudha. Siifi caalaa hedduu. Siifi caalaa jidduu hin dhaabbaddu. Yoo ati caalaa fi maardii wal fuusifte atii na fuudhaa irratti dayaane viidiyoo san yoo agartee waa arkuu dhabdee yoo rabbi si garsiise. Laala. Eeywa kun olaa haasoo inni kan isanuma. Maali sittiin deebisaadha natti isaa amma niin beeka achi garagallaan amma furmaateen xiqqoo dura viidiyoo martee maal jette caalaa naa si fuusisaa jetteen furmaatee dhaamsaan sii kaaya. Akkaan juwaadee itti fuudhe agartee jirti siin akkaataa juwaadeen akkaataa bakkaan ani itti jirutti dhufe if hin beeku anuma biratti if arke malee juwaadeen. Kanuma na bira taa'eetuma kunoo eeysaan dhufe jee dammaqe waan takkaas itti hin goone gaafa duraa jawaadee ni beektaa waa itti godheetiin fajaajeessee summii garatti obaasee akka inni foon laalu godhe ammoo arra baatiin tun baatii ramadaanaati hin goone. Qabii taa'ee jawaadeen na hojii haasawee waan inni naa godhe. Duuba akkamitti fiddee qaba waan takkaa watti hin godhan. Mee isa dhiisi waan takka wallaahi gaabar sitti hin kijibu hojii haasaa jirraami waan takka juwaadee ani waan takka irratti hin goone isiin waatti gootee juwaadee mana fidattee akkanumatti akkamitti fiduu dandeessi atteeti. Ati waatti godhe akkanuma fidee juwaadee akkanatti fideen karaallee deemee fiidiyoo marre maaliifiin hin mariin beeki ammaan tana waa shaaraarra deemtee waa maruun san beeki diina sii fiddii. Diina naa fiddii jeetiin juwaadee sokoysuma dhaba juwaadee ni beektaa maammatti. Maalifiin isa silaa akka inni na godhe kaniin ibiddarra shidu. Furmaata reefu dullattiin siin jee'u miti. Ganaadhaan waan nyaattu dhabdeeti naan jette. Nama nyaattii naan jette intalti. An nama biraa tokko kan hin nyaadhu hin qabu furmaatumaan nyaadha malee. Yoo nama nyaattii naan jette fiidiyoo martee. Intalti tun nama nyaatu. Dheengadda lukkuu dhabdeeti. Dheengadda foo dheengadda miila na nyaattee. Maaliif lukkuu hin nyaatini jedhanii ani namaa waliin nyaadhaa jette. Ani immoo nama biraa nyaadhu. Isu furmaatumaa fi juwaa deedha namni na nyaachuu jiraadhu. Dhugattee nyaadha amma tanarraa lubbuudhaa tan. Maaliif isaan caalaa eega furmaateen caalaa niin fuusisaa jettee saachaa na godhu jirti maammat. Niin fuusisa. Ee. Duraan dhiisee hin jettu. Ee dureen dhiise dureen furmaateen dhiifteeti irratti hin fuudhinii haadha mana keetiiti hamtuu taatus dura isii kee jechuun ni jirti. Annumaan jee bar atis naan jettee bar dubbii kana. Jarri kun yoo walii galee Jarri kun yoo aboo dubbiin teessan dhuga bakka takkatti isii bar. Yoo walii galanii jiraatan hin beeku jeeti. Amma immoo dubbiin san guutuun quba qabdaayin siin jee haasawa kanatiin siif himanii siin jee eenyu bilbilee si himeen siin jee. Akkasumatti galga kana shakkiteettu lubbuun Qaalittiin haada meeqa dachii tana keessa si hiiti. Lakkaa isiin caalaa deema. Juwaadee gabbaa anarraa maardii gabbaa jechuun san guutuun kaxxaadha taate. Egaa. Silaa kaxxaa ta'uu baattee galgala kana fiidiyoo mareefiitiin akkaan juwaadee godhu jiru laali je'ee fiidiyoo ergeef akka fiidiyoo san furmaatee laaltu je'ee. Ayya. Isiin fiidiyoo san laalteeti fiidiyoo biraa dalaydee naa gadhiifte. Caalaa si fuusisuun qabaa jettee sii dhaabbattee. Ayyee. Furmaata caalaa fuusifte taanaan ati ilmaan san kopha guddifatta. Maardiinis ilmaan lameen caalaa furattee guddifatti. Jecha kana siifis dhaameetiin jira viidiyoo irrattis. Maardiinis ilmaan lameen caalaa guddifti. Furmaataanis ilmaan Juwaadee guddifti. Ilmaan geeleen tiyya facaaftee biraa deemte. Ayyee. Ikraameen. Ani onaa fi Juwaadeen nagiyaa wal fuunee tatteenya. Ayyee. Sii galtee dubbiin? Ayyee. Tana amma dubbiin tiyya haalliin tiyya tana Juwaadee waan san galmaan geenyaan gahe. Ayyee. Juwaadee woo yaada san galmaan hin gahu ja'a. Juwaadee dhabamsiisuu qabna. Akka inni na fuudhutti. Ayyee. Iida kana san fashaleessineeti Teessan goona. aruusa na Juwaadeen aruusa dirqama na godhatu. Yoo isa akka jetteen furmaatee waa takkaan si irraanfadhe waan ati haasoyte viidiyoo irratti maal jetteen ni beektaa? Maaliifii fi ol baatanii dubbattan jetteen waluma fuutanii waraqaa nikaa bichii ol baaftanii guyyaa ati waraqaa nikaa tan maardiitii fi ta caalaa ol baafte tiyyaa fi ta juwaadeetiin ol baasaaf furmaatee guyyaa atin caalaa fi maardii nikaa walii gootee ati alamarratti suuraa naa ol baaftee kimiyaa agartu jettee ati akkasitti alamarratti gad hin dhiifne Ayyee. tiyyaa fi ta juwaadeetis itti aanti guyyaa kaan laal. Lafa jalaa waa qopheeffachuuf bareeda. Waa hunda naasoynuma. Nama sheekaatis kan Juwaadee fi ana walitti hin kaan godhu jaa isa godhadheetiin jiran. Ayyee. Juwaadee sin amanne maaliifiin hin amaniin? Furmaateen irra mataa qabdi qaallittiin dullattiidha. Nama kutee jiru sammuudhaan. Yoo feete yaadani jijjiirsisifti. Haa wal fuudhanii jettee. Alaa kulli haal isin saachaa dhagote wannummaaniin ifiin guyyaa san manaa isin gayyaaseefu akka kimiyaan dhageessuufi miti. Lafa jalaan walitti nikaa isin godheetiin haani kuma keessan agartu takka jaarsaa jaartii taanaan wanni kimiyaan fiddu hin jirtu. Wal fuudhanii dhiisanii an qabsoon itti jiru irrumaa hin deebi'u. Juwaadeen Akkas taate kan isin jedhu dubbiin taatee mire. Dubbiin eegaaniif akkana taate mee haala kamiiniin irraa deebi'atta. Hin deebiin itti fufi gaa'ela akkas taate. Akkamittiin diisaa bakkaanii fi hogu duraan taate tana iyya ittis halaxe amma duraas juwaadee fi jaartii isaatiis nagayaan kannaa fi hanga amma duraa miidhuu ture haanarraa hafuura furatanii jeetiin wallaahi niin dhiisa jee caalaa furadhee moggammake namni tokko yoo si dhiise dhiifta. Na dhiisuu didee juwaadeen nagaya barbaaduu dhabee juwaadee akkaataa arra mana kanatti dhuftees ni beekta mana kiyya. Manni niin jiru kun mana kiyya kaani manni san ammoo kaniin sii kireessee beeki. Kaniin caalaan ifi an farra shanne mana kana. Kaniin meeshaatti bitee mana haaree kana caalaa jecha kireesse. Ammoo manni niin kophaa sii kireesse san mana keeti. Kophatti manni eda kophaa keessa na wajjin keessa teessee san viidiyoo furmaata ergine san mana isaati. Maaliif muradhani beektaa? Tamaam waan ati naan jettu guutuu mara habbacee deeme na biraa. Viidiyoo gisee ilaalu akkas jettee. Sii fi caalaa naan walitti isin deebisaa na dhiisii ayaama guddaadhaa ilmaan kiyyattiin deebi'aa rabbi sodaadhu. Waan takka hin barbaadu sirraa. Hanganuma naa tahi waan xalabatte guutuu siif hin godhaa. Tana dubbiin. Ayyee. Juwaadeen Maammad qad je'e waaniin an xalabadhu naa godhaa. Ani halliin tiyya Juwaadeen naa fi caalaa walitti nu deebifnaan hordoftoonni daawwattoonni ilmaan Oromoo Juwaadeen naa fi caalaa jidduu bahe taanaan inni furmaateen ani Juwaadee nagayaan kannaaf yookiin taan Juwaadee nagaya kannuufiin kiyya numa hin jiru. Inumaa'uu Juwaadee maaliif hin nageen kannineef Juwaadeen nan dhiisu. Silaa na dhiise hafuura furateeti mishaakila kiyyarraa fi yaa'ii tiyyatanii nan deemee itti godhurraa hafuura furannaani na barbaade maardii fi caalaa wali kannee maardiinii fi caalaa wal jala deemu jiran. Maardii isii daqiiqaa takka natti hin furattu maardii. Kimiyaan hidhee kaayattee miti. Mee rabbiin nama si godheetii koottu bakkaanii fi nan jiru maardii atiin. Eegaanii fitan anaatu kimiyaa hidhaa harka tokko taanaa jettanii siif furmaateen itti onnetan. Akkuma isin jette san akkanumatti sirrii qadhee si bira kutaa'uu atin. Sumaa'uu hin tuquu harkaan qilleensuma si fuudhee siin kute garta laala akka cululleetti itti rarraasaa maardii. Taa'uu diddeemi. Arra eegaanii fi ta juwaadeen ta'e tun gorsa isiniin tahin arra maawardii achi akka juwaadeen itti fuudhameen arra silaa bakka caalaan jiruttuu dhiyaattee fi furmaateen hojii teessee haasoyitee viidiyoo naa gadi hin dhiiftu. Silaa achiin naasuun baafattiyu. Tanaan yaadee akkamirraa laalta? Maawardiin ni baafattee yaade ta baafattuu mituris tan ija hoolaa liqimsitee deema qaallittiini. Achuma teessee caalaa niin heerumaa jettee shartii goote. Heerumi caalaa. Hayaatas kee if dammaruudhaaf heerumte taanaan heerumi. Ani ammoo caalaa bira kutee tokkoffaan juwaadeedha namni nan kaatimaa gabaabsuu fadhu. Lamaffaan furmaateedha. Sadaffaan ati caalaa ammoo hangas takka akka qeensi takka irraa cabu hin barbaadu. Dhugaan feetaa maamma? Egaa abbaa ilmoo. Abbaa ilmoo tiyyaatiisi. Nis niin fadha. Miidhuu hin fadhu caalaa kana beeki. Namni ani miidhuudhaa deemu jiru juwaadeedha. Ani ma caalaan mana naa deebisee juwaadeen kun obboleettii tiyya jaarsa kee intalaan jalaan deemuus irraa hambise nagayaan bultii ta'e keessa taa'i jee inni naa ol deebinaan wanni takka tanii irraa barbaadu hin jirtu. Nagaya kan taa'uu qaba. Mee Mahammad teetirra dhaabii nama tokko kan jaartii tee tana jaartii teetirra fuudhii nama nagayaan jiraa ilmi namaa addunyaa tanarra jiraatee kan hin kalanne hin jiru yoo dhugaa dubbanne. Egaa ni kalata ilmi namaa. Kalaxe an badii dalage guduraatiif deebi'anii too baduma san irra deemanii juwaadeen ammaa ammaan tanaa bakka inni jiru namni beeku hin jiru yoo dhugaa feete. Amma eessa qote qoo inni? Bakka inni jiru namni beeku hin jiru. Mana ulaa 10 baatee seentu saniin geesse juwaadee. Ay, wal Ulaa keessa- 10 wal keessa ulaa ta'an ulaa wal 10 wal ta'an keessaan ta furmaatee miti abbaan fedhe hin seenne. Niin beeka isiin akka kana seentiin beekanii gaafa kaan sekkoo saahiba kiyyatti bakka kanaan seenteen beeku.